Si haa geexuu hin malaalaxuu jettee warri soddaa keeddaa. Kunoo akkana eega dibadhee booda jechuudha resultiin isaa kana. Rifeensa akka isin hin tuqne, nyaaraa fi rifeensa as biraallee akka isin hin tuqne, isin tuqe taanaan isin irraa kaase. Yaa warra nu facialii dalagachuu hin dandeenyu, biyya arabaa jirraa, maal maal naan jettan, kunoo viidiyoon kun isiniif ilaala. Kunoo resultii isaa eega dibata lachuu dibadheetiniin dhiqadhe booda. Tokkoffaa, waan fuulatti dibatanii eegasii maskii fuulaa akkana ofirraa quuncisan gogaa du'aa namarraa kaasu. Warra maadiyaatii fi ammalleen fuulli keessan bifa qabuu fi ammas bugurii qabuuf viidiyoon kun jechuudha. So fayyadamaa irraa. Wanni isin itti fayyadamtan waan salphaadha. Kunoo kun kaameraa gogaaniin isinii waraabutti jira. Argu jirtan fuula kiyya. Eegan dibadhee lachuu dhiqadhe booda. Wanni an dalage waa lama. Wanni lamaan sun immoo waanuma didiqqoo mana keessan keessatti argamurraa fayyadamuu dandeettan. Dalagaatii irraa fayyadama. Warri an facialii dhaquu hin danda'u, biyya guddatte keessan jirru, maali maali jettan, achumatti kireemaan fuula bade sana sirreeffachuu hin dandeettan haala kanaanii jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana obboleeyyan jalqabni isin bira gahe, maatiin kee jechuudha, like godhaatii nama biraa bira akkanaa ga'u godha. Linkii YouTubeaan as jala kaa'uu dammoo isin nan saalfachiistanii dhaqaatii subscribe naa godha. Kuni resultii eega fuula dhiqadhee kaameraa takkaan alatti ibn waa takka ofirraa hin qabu laala. Wallaahi anuu surprise ta'e fuula kee jechuudha. Hedduu gammadee, alhamdulillah rabbil alamin. Isinillee irraa fayyadamaa. Laakiin maskii kana garuu torbaanitti guyyaa takkaa ol akkam fayyadamu. Mikniyaatum nama miidha akkanatti ofirraa qoncisan jechuudha. Guutuu isaa. Har'a maal abbaa isaa mee filteraan alatti qodaa kennaa naa dalagu jettaan duuba. Loluwaan akkana fakkaatti isinii galee na argitan na dheessinaa. Itti aanee wanni har'a isinii dalagu deemu, warra facialii dalagachuu hin dandeenye fuula keessaniif jechuudha. Warroota biyya arabaa jirtan hedduun isaanii, ammallee warroonni facialii naannaa keessan hin jirre, akkamitti gogaalee du'aa fuula keenyarraa kaasnaa warra jettanii na gaafataniif viidiyoon kun isiniif. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ambarii Googleiin keessaa gandi ani hin dhayne hin jiru, sababa keessan nan galateeffattan malee. Yaa namni hedduun facialii dalagachuu hin dandeenyu, naannaa keenya facialiin hin jiru, kanaafuu wanni nu dibannu nu fayyadu, akkam goonaa jettanii namni hedduun gaafii na gaafattan miti? Har'a gaafii keessan san isinii deebisuu dhufee jechuudha. Warra facialii dalagachuu hin dandeenyee fi fuula keessan mana yaalaa maal gochuu hin dandeenye. Qodaan fuula namaa, uumamni fuulli namaa kun jechuun qaawwa qaba. Yoo qaawwi isaa san ka cufamu ta'e, tokkoffaa buguriidhaaf saaxilama yeroo baay'ee, finniis ammallee maadiyaatiidhaaf illee saaxilamuu danda'a. Kanaaf rakkoolee kan kana fakkaatan hedduu isaatiif saaxilamuu danda'a. So kanaaf akka mana yaalaa namoota hedduu waliin dhaqetti illee irra caalaan isaanii wanni isaan jedhaman, gogaan fuula keessanii difiniidha, dhaqaatii facialii dalagadha. Maaliif? Wantoonni nu dibannu tokko tokko qaawwa fuula keenyaa kana ni cufa, achi booda immoo wanni nu dibannu akka nama girgiddaatti dibuu nu gadi hin seenu jechuudha. So kanaaf waan san kanurraa kaasu isin dalaga. Warri waxii beektan waxii dalagachuu hin dandeettanii, waxiin sodaadha. So kanaaf waan waxii gadi waan gogaa du'e fuularraa nama kaasuun isinii dalagaa itti dhihaadha. Maal fa'a na barbaachisaa? Fuula kamiifuu ta'a? Diimaa, gurraacha, adii, oily, maalii hundaafuu ni ta'a kun. Isinii galee killee qaba. Sooftii. Sooftiin kun guddiidha. Itoophiyaa guddiidha, biyya alaatti isaanii rakasa. So kanaaf sooftii kana kama ta'e illee ምንም ችግር የለውም። Sooftiin kamillee ta'a. Kanaaf ammaaf kana manaa waan qabuuf safaa. Maali kun? Cornstarchii jechuudha. Cornstarchii irra kaameeraa normaliidhaan waraabuu jira beekte, osoo sodaachuu jiraanu akkami sila filteraan ala waa bareedaa sila. Eshi, garuma dalagaatti haa deemnu. Maal, killee oma sadan tana bakka kana fi kana akkam akka gootan stepii isaa kullee isiniif asirra ka'a. Laxxafee looyota inni narratti gogee jedhe akkasii wayitu quucuus isin mul'isa. Yaani CapCutiidhaan sirreessee yoo rabbiin alaafis killee cabsaara ishee. Killee amma yoo filtera jalaa gorre nurraa bada wanni jennee cinqamu hin jiru. Filtera waan ofirraa hin qabnu gisee takka takka confidenceii qabaachaa beekta. Lu'luwaalleen tana, filteriillee noo lafa kaahame kana footoo thumbnailii garuu filteriin dalaga. Wow. Birrii meeqa beektaa killeen kun? 125. Kana immoo kanallee ittumaan waan biraatiin hin dalaga ishee wayita kana ofirraa luqqisu yaa laalaa wayita inni namarraa buqqa'u jechuudha. So saniifini kana waan biraatiin hin dalaga. Okay. So kanaaf kuni isa lafa kaa'u qofa. Gisee takka takka bar confidence qaba hin dhoofta. Maaliif waan filter ofirraa hin qabneef yoo irraa fiixee kaameeraan na jalaa bare jettee hin yaaddu. So kanaaf harcee safaa san qaba jechuu as biratti. Harcee sun kan nyaataati, ka dibataa, ka fuulaaf itti fayyadamu safaa sanirraa qannasee qaba jechuu, ka asiin dura dhumateetu jira. So saniin corn starch jedhama. በጣም አሪፍ እንትን ነው። Galee warri loomii allergic hin qabne loomii xiqqootti dabala. Warri allergic loomii akka kiyya qabdan immoo ittiin dabalina. An allergic loomii qaba. በጣም ነው የሚያቃጥለኝ loomiin, maaliif akka ta'e hin beeku. Qodaa kiyya kana na gubaa wayi, subhaanallah, hin danda'u. Waan loomiin jiruu fi waan Colgateiin keessa jiru anaa fuula kiyyaaf xalaata. በጣም ነው የሚያሳምመኝ። Sirriitti waliin dhahu. Filteraan ala bareedaa waan dhugaratti. Filteraan ala bareedaa laalichi. Maal godha kunoo kan. Azaan akkam gootaa? ከዛ እንደዚህ ትቀቢዋለሽ። በደንብ ትቀቡታላችሁ fuula keessan jechuudha. ትቀቡታላችሁ እንደዚህ። ቪዲዮ isin dheeressuun ala ምንም ሌላ ጥቅም የለውም። kun akkana ለማሳየት ያህል ብቻ ነው isin galee achees fuula guutuu asirratti wanni jedha። እዛ sooftii fidde እንደዚህ ሙሉ ፊት akkana waliin gahatta. Takka, lama, yoo darrabuu barbaade ka biraa jidduu kana dibe እንደዚህ እያልኩኝ maraa waliin ga'ee akkana fuula kiyya labbadaa jechuu, fuula kiyya guutuu. ከዛ innuun gogu, wayita gogu akka mukaa kanatti goga. Viidiyoo itti laxafa akka gogee akkamii akka inni luqqa'uu danda'u asaayyachuallahu. So haga inni sirriitti gogutti fuularraa akka ofiin baafne akka gootan isinii galeemi. Kunoo akka inni laxxaffe jedheetiin gadi isheen agartanii ayyaachuu madiyaatii ariitanii xiqqoo asirraa hin qabaa baranis kanarraa booduuf rabbiin nagaradhaa ofirraa balleessaa hara garuu ayyachaa qola du'aa ofirraa balleessuuf ሸይጣን የሆነ ነገር አስደነገጠኝ። በቃ ከይታኑ ደግሞ isinii just viidiyoo isinii dheerata ይበቃል። Wayita inni gogee jedhe hin fida viidiyoo. Siyaa malaalatu jettee warri soddaa keeddaa kunoo akkana eega dibadhee booda jechuudha resultiin isaa kana. Rifeensa akka isinitti hidhe, nyaaraa fi rifeensa as biraallee akka isinitti hidhe, isin tuqe taanaan isinirraa kaase. Kuni resultii eega goge booda በጣም ከባድ ነው። Eega goge booda as jala hedduun goyne ግን በቃ ይበቃል። Na dhukkubsee akka malee. Bismillah. Gartee xurii isaa kaameraadha akkamittiin isin argisiisa. ከዛ kana gartee nuti simimmaan ija kiyyaa arguu jirtan jedhee yaada. Qodaa du'e. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ana isiin immoo dafee rifeensa qabateera kun akkuma jirutti yoo inni akkana ta'e bishaaniin tuuxaniitiin hin gadhiisisan. Akkas goote kana goota. Dhiqadhee riizaaltii isaa fidee isin dhufa. Dhiqadhee nin dhiqadha. Kanuma argitanii, wallaahi xurii xiqqaan irraa hin baasne, garuu hedduu nama dhukkubsa. Inti ofirraa kaasuufaa በጣም ነው የሚያመው፣ pain qaba xiqqoo. So dhiqadhee riizaaltii isaa fi eega dhiqadhe booda waan dibadhu immoo isinitti mul'isa. Ishee waan akka fuulli kiyya nan banne jechuun foon deebi'eera baran, akka fuulli kiyya jiruu nan miidhamne waan dibadhu isin. Ono eega dhiqadhe booda riizaaltii isaa, wanni ofirraa hin qabu nama filter. Kun fuula kiyyaa akka qaxxitaa kireemiin dibanne, akka qaxxitaa fuutanii kireemiin dibanne, ምክንያቱም qodaan keessan banaadha yoo moisturize ta'een alatti jechuudha. Killeelee reefofti bicaa qofa kaafit jiraami, bicaa sana ittiin dabala. Bismillah. yaa ትንሽ pain አለው፣ xiqqoo nama dhukkubaa san in obsitan isinii galee. ትንሽ pain አለው፣ xiqqoo nama dhukkubaa fuulli jechuudha. Egaa wanni sun namarraa bade daa'ima ittiin dabala. Yoo daa'ima hin qabaatin sokkee homaa rakkoo hin qabu. Waliin maita killee bicaa san jechuudha. Yookaan irdii kan nyaataatii miti, kun ka fuulaati kan fayyadamu. Warri irdii fuulaa argachuu hin dandeenye, irdii muka irdiidha bittaniitiin ofii keessanii tumachuu hin dandeettan. Irdii muka biyyaa bittattanii jechuu malee kan waxii qabamii qaba waan ta'eef hin ta'u ka waxii sun. Wallahi ትንሽ ያማል፣ xiqqoo fuulli nama dhukkuba. Sokke torbaanitti guyyaa tokko yoo fayyadamtan gaariidha. Waxii nama fayyadamu kan ariitanii fuula kee akka inni nama ayyachoo ምንም አይነት filter fuula kiyyarra hin jiru. Bunni takka ይሄ የራሴ ፊት ነው። Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kallaan kan akkam godhaa inni dibadhaa, daqiiqaa 20 30 ofirra tursiisee ofirraa dhiqaa jechuudha. Furdiseetiin sirrii dibadhaa kun dhumutti በደንብ እቀባዋለሁ ማለት ነው። That's akka kennaa kaarraa kenna guyyaa har'aa kana ተጠቀሙት። ከዛ በኋላ resultiin argitanii jechuudha. Fuulli kiyya open poreiidha waan ta'eef amma qaxxitaan kun hin galaa. Isaan xiqqishu amala nama addeessuu ni qabaata, nama bareechisa. Yani nama fuulli isaa diimaa ta'e nama bareechisa sirriitti, kaaniif illee bareedaadha. እንደዚህ ተጠቀሙ yookiin daa'ima bichaallee dubachuu dandeettan yookiin killee bicaa bichaa tokko keessaa yoo qabaattan sokkee homaa rakkoo hin qabu. So kun kana waan gaafii qabdan jalannaa barreessaa, waan biraa inshallah viidiyoo biraatii walitti deebina. Wanti kun fayyaa keessaniif hedduu gaariidha. Yeroo biraa immoo akkamii akka manatti steam godhattan fuula keessan, homa salphaa mana jiruun boilerii fayyadamtanii steam akkamii akka godhachuu dandeettan inshallah isiniifin himaa. Warroonni immoo as jalatti waan akkanaa maal maal jettan, kun waan maallaqa guddaadhaan ati bitachuu hin dandeenye, wanni anarra akka salphaatti an asirra dalagu kun jechuu. Warroonni waan akkanaa dalagan hedduu jira. Garuu irra caalaan isaanii waan kana ofii isaaniitiin fayyadaman. Itti aanee immoo isin miidhuu danda'a wanni sun jechuu. So just qodaa keenya kan uumamaa عليكم أنفسكم kunuunsuun homaa rakkoo hin qabu akka shari'aa musliimaatti. So kanaaf qodaa keenya akka jirutti tursiifachuun homaa rakkoo hin qabu. Cosmeticsii garaagaraatiin fuula keessan isin miidhuurra. Inshallah viidiyoo kana guutuu isaarra fayyadamu.